Yeroo siin jettu mirrir, bakka namni tokko yeroo mirrir jedhee himatu namatti hin tolu. Namatti hin tolu. ግን ለሰኢድ የመከርኩትን ሁሉ ነበር ለአንቺ የመከርኩት። የሚገርማችሁ ተመልካቾች፣ ልንገራችሁ የሆነ ነገር። ልክ ሰኢድ እዛ ሲያገባ እኔና ሱመያ ነበር አንድ ላይ ቁጭ ብለን ስናለቅስ የነበረው። ለመሰለ በጣም ነበር የተጎዳችው። በጣም በጣም ነበር የተጎዳችው። በጣም ነበር ያሳዘነችኝ። ሀዘኗ እውነት እስካሁን ድረስ አይኔ ውስጥ አለ፣ ሀዘኗ ማለት ነው። ግን ያን ሁሉ ረሳች ዛሬ። አያችሁ አይደለም? ያን ሁሉ ረስታ ዛሬ እኔ ተገልብጬ ሰኢድን ላገባ ሆነ። እንግዲህ በምን መንገድ እንደወሰድሽው ራሱ ልረዳ አልቻልኩም። ሌላው ተውት፣ አግባ የመኔም አግባ ምንም አግባ ስትለው ራሱ ተይ እያልኩኝ፣ ተይ፣ እኔም እናቴም ተይ እንደዚህ አይደለም ጭራሽ ብለሽ ብለሽ የመኔ ልትድሪ ነበር ስንላት የነበር። ይሄ ሁሉ ግን ለእሷ ዛሬ ተገልብጦ እኛ ሆንን። ግድ የለም ይሁን፣ የሆነ ሆኗል። የተናገርሽውን ተናግረሻል፣ እቀበልሻለሁ። ያወራሽው ይኸው እኔ Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota kiyya, jirra jirtu? Nagaa keessanii jabaachuu, jireenyi afiyaan akkamii isin bira? Ana biraa bareeda, alhamdulillah. Dalagaan afiyaan maal fakkaata? Manni arabaa akkamitti isin qabatee jira? Nu biraa bareeda, kunoo ilmaan guddisuun, ilmoo guddifachuun alhamdulillah nimaadha. Isinis dalagaan keessan immoo maashaallaadha. Egaa hordoftoota keenya, hadha immoo Mukaalid maaliin dhuftee jechuun keessan hin oolu. Wantan ittiin isinii dhufe hadha waa'ee naanaatii jedhamti, godina saayiba Sumayyaatii fi Sumayyaatiin dhufee jechuudha. Waa'ee Sumayyaa akkuma duraan gadhiisaa ture, Sumayyaan maashaallah mana kireeffadhee minaamin jettee turte, akkuma argaa turtanis. Egaa hadha Saalaaddiinii wajjin Yamanii dhaqnee doolaara baafne, Saalaaddiinii wajjin Yamanii deemnee isinii finnee dhufne, isinii binnee dhufne. Isin immoo wanti isinirraa eegamu share, like gochuu hin dagatinaa. Maaliif? Wanti kun birriidhaan dhufe, tolan dhufne waan ta'eef jechuudha. Kanaan hordoftoota keenya, akkuma naanaatiin jettee kunoo viidiyoo si waliin dhaggeeffanna. Viidiyoo si qabadheen dhufee. Egaa dubbiin amtuudha. Akka Sumayyaan yaaddee miti. Sumayyaan dubbii jallisaa jirti. Akka naanaatiin jedhaa jirtutti Sumayyaan baay'ee tokko dubbii jallisaa jirti. Malee mucaan miskiinaa waan Sumayyaan jedhaa jirtutti hin qabdu. Walumaan dhaggeeffannaan isiniin jedha hordoftoota keenya. Saladdiin ciisimeeme taabii keenyaan balleessinuu dhaqneetiyyuu hordoftoota keenya, faamilii keenyatti waan naanaatiin jette waliin dhaggeeffannee furmaata itti godhamuu qaba. Sumayyaan dhiisuu qabdi waan kana jennee, wayimmoo itti qaxxaluu jira wayyaa jennee walumaan ilaallaa jechuudha. Egaa hordoftoota keenya, kunoo naanaatiin waan ishiin jettu dhaggeeffadha. Wallaahi miskiina, akkasuma yaaddee miti dubbiini. Utuu የሚገርማችሁ ተመልካቾች፣ ልንገራችሁ የሆነ ነገር። ልክ ሰኢድ እዛ ሲያገባ እኔና ሱመያ ነበር አንድ ላይ ቁጭ ብለን ስናለቅስ የነበረው። ለመሰለ በጣም በጣም ነበር የተጎዳችው። በጣም ነበር ያሳዘነችኝ። ሀዘኗ እውነት እስካሁን ድረስ አይኔ ውስጥ አለ፣ ሀዘኗ ማለት ነው። ግን ያን ሁሉ ረሳች ዛሬ። አያችሁ አይደለም? ያን ሁሉ ረስታ ዛሬ እኔ ተገልብጬ ሰኢድ ላገባ ሆነ። እንግዲህ በምን መንገድ እንደወሰድሽ ራሱ ልረዳ አልቻልኩም። ሌላው ተውት፣ አግባ የመኔም አግባ ምንም አግባ ስትለው ራሱ ተይ እያልኩኝ፣ ተይ፣ እኔም እናቴም ተይ እንደዚህ አይደለም ጭራሽ ብለሽ ብለሽ የመኔ ልትድሪ ነበር። ይሄ ሁሉ ግን ለእሷ ዛሬ ተገልብጦ እኛ ሆንን። ሰላም ሰላም፣ እንዴት ናችሁ ውድ ቤተሰቦች? Argitanii godinyaani isiin yeroo Said fuudhu, yeroo Said Sumayyaa boosisu, kaffaasisu, Sumayyaan baay'ee tokko sammuunsii naanna'aa ture. Garuu as Itoophiyaadhaa kaatee Yamanii dirasii dhaqxe. Yamanii dirasii oggoo dhaqxu. Yamanii ድረስ yoo godhadhu saladin doolaara keenya balleessinaa abiibi doolaaraan bitnee dhufne waan ta'eef wanti kun baduu hin qabu. Egaa hordoftoota keenya, Sumayyaan badii guddaa balleessiteetti. Maaliif isiin isatti shakkuu, isii isatti shakkuun badii guddaadhaan jala kooti. Maaliif yeroo Saayidii Ayyuu fuudhu naanatiin asii kaatee Yamanii dirasii deemtee, Yamanii dirasii yeroo isiin deemtu immoo isii cinaa dhaabbattee wayii bukkee dhaabbattee bakka kifaatii isii fudhattee wajjiniin bakka baay'ee tokko wajjin cannaqamaa turte aneerra dha. Garuu hadhaa maal jetti Sumayyaan? Sayiditti deebitee Sayidii isii walitti shakkitee na jala deebi'aa jirti, Sayiditti heerumaa jirti, Sayiditti fuudhaa jira minaamin bakka yuutuubii wajjin hojjenna jennaanii diddee. Egaa warri naannessaa jira. Sumayyaa, dubbii kana godinyaa kan kee Sayidiin dhabdeetta, garuu saayiba kan kee hin dhabin. Godinyaa kan kee kana hin dhabin. Maaliif yoo jettanii, godinyaan tokko godinyaan tokko dirqama bakka godinyaa qabaachuu. Godinyaa jechuun immoo isii akka naanaati kanalee asii kaatee Yamanii bira dhaqxee cinaasii dhaabbattee gargaartee abshir jettee ni darba jettee kunoo bakka yeroo isiin kaffaamtee jirtu keessa kifaate keessa baaftee hadha Sumayyaan maal jettee nas kaffaateen bakka utuu isiin naanatiin maal jettee, utuu maatiin kan koo na dhowwanuu, utuu abbaan kan koo na dhowwuu, haati koo na dhowwuutu dideen dubbii jiraa kanatti galee, amma garuu abbaan kan koo na gargaaraa jira, haati kan koo na gargaaruu dhiiftus abbaan kan koo na gargaaraa jira, garuu an Sayidittee waan qabu jettee ibsatteetti. Sumayyaa, irraa gadi bu'i, irraa gadi bu'i, mucarraa gadi bu'i, miskiina isiin bakka attaaqim. Sayid immoo silumayyuu durba lalakkaa'u bareera waan ta'eef, kanasuma barsiifate waan ta'eef, utuu ati karaa kennuu dhabaatte, utuu ati barriyaan kee banuu dhabaatte, Sayid wanti inni gadi ba'uuf hin qabu, wanti inni immoo deebi'ee dubartii biraallee sagaagalummaa deemuuf hin qabu. Dur balleessite, garuu mucaa miskiina saayiba kan kee qabadhu, cimsii qabadhu. Sayidiin dhabaa isiin dhabin, of bukkeedha jechuudha. Sayidiin dhabaa isii hin dhabin siin jara Sumayaa. Kun dhaamsa obboleettii kan keetii Ummu Khaalid. Egaa hordoftoota keenya, baay'ee tokko wallah viidiyoonsi baay'ee tokko na azzansiise. Yeroo inni Taayilaand bakka mirrir yeroo isin jettu mirrir bakka namni tokko yeroo mirrir jedhee himatu namatti hin tolu. Namatti ግን ለሰኢድ የመከርኩትን ሁሉ ነበር ለአንቺ የመከርኩት። የሚገርማችሁ ተመልካቾች ልንገራችሁ የሆነ ነገር። ልክ ሰኢድ እዛ ሲያገባ እኔና ሱመያ ነበር አንድ ላይ ቁጭ ብለን ስናለቅስ የነበረው። ለምን መሰለህ? በጣም ነበር የተጎዳችው። በጣም በጣም ነበር የተጎዳችው። በጣም ነበር ያሳዘነችኝ። ሀዘኗ እውነት እስካሁን ድረስ አይኔ ውስጥ አለ፣ ሀዘኗ ማለት ነው። ግን ያን ሁሉ ረሳች ዛሬ። አያችሁ አይደለም? ያን ሁሉ ረስታ ዛሬ እኔ ተገልብጬ ሰኢድን ላገባ ሆነ። እንግዲህ በምን መንገድ እንደወሰድሽ ራሱ ልረዳ አልቻልኩም። ሌላው ተውት፣ አግባ የመኒም አግባ ምንም አግባ ስትለው ራሱ ተይ እያልኩኝ ተይ፣ እኔም እናቴም ተይ እንደዚህ አይደለም ጭራሽ ብለሽ ብለሽ የመኒ ልትድሪ ነበር ስንላት የነበር። ይሄ ሁሉ ግን ለእሷ ዛሬ ተገልብጦ እኛ ሆንን። ግድ የለም ይሁን፣ የሆነ ሆኗል። የተናገርሽውን ተናግረሻል፣ እቀበልሻለሁ። ያወራሽው ይኸው እኔ እዚህ Kunoo dubbii akka dhagaartanu kan giddiin qabu itti dhiisii Sumayya, dhiisii, waan hin taanetti hin galin, waan hin taane assaabii mataa kan kee keessa hin naqinii. Duraanis dogongorteetta. Maalittan dogongoree yoo jette, duraan. Saayidoo kan kee, ambassaa kan kee, leenca kan kee kana baaftee ayyuudha laatte. Ammas baaftee isii kana laataa jirta. Gooddinyaa kan keeti. Gooddinyaa kan kee cinaa kee dhaabbatte laataa jirta. Laatteettas laataa jirtas. Mom. Hin ta'u, gooddinyaa kan kee dhabaa jirta. Gooddinyaa kan kee ammas abbaa manaa kan kee qaalii abbaa ilmoo keetiitti, abbaa ilmaan keetiitti heerumsiisaa jirta. Dubbiin kun waan ta'u miti. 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 Ati kennaafii jirta. Maaliif amma yeroo akkas dubbattu ati kennaafii jirta. Ati kennaafii jirta. Kanaaf dhiisi, dubbii kanarra galal jedhi, gooddinyaa kan kee kana cimsii qabadhu, abbaa manaa keetii calliqqi gadi ofitti deeffadhu abbaa ilmoo keetiiti. Baqattus baqatteen fixxu, ijoolleen booda mirra abbaan keenya abbaa taachitee taallee siin jettu waan ta'eef ilmaan kan kee ofitti deeffadhu, abbaa manaa keetii ilmaan kan kee ofitti cilliqqi jedhi ofitti naqadhu. Cilliqqi godhi ofitti naqadhu, baaqqa hallaqe hallaqe. Maal godhama, maal godhama? Kunoo amma goddinyaan Sumayyaan na jala deebite fuudhaa Sayiditti heerumaarti naan jettee jedhaa jirti. Amma Sumayyaan akka naan jetteetti jette, bor immoo sargii jara laalla. Sargii jara laalla, taana laala. Sargii godinyaa jara laalla. Godinyaa Sumayyaaf Sayid sargiin jara godhamuuf deemaa jira. Ayyuu sii dhumatte siifis. Haadha gadi taa, ayyuu qophaa'e, mushurraa sargii sadaffaa gochuudha qophii godhi. Kanaan isinii jira, hordoftoota keenya, insha Allah like godha, doolaara asa ba'u deemnee isiniif innee dhufna, viidiyoo rakkoo hin qabu. Addisii addisii aaraa aaraa Sumayyaa bira Yamanii deemnee, Yamanii wanti kun Yamanii dhaqamee dhufaa jira waan ta'eef, isa kanallee Addis Ababaadhaaf hinne waan ta'eef Addis Ababaa deemnee garuu karaa Yamanii deemnee waan aaraatiin isinii dhufna. Bye bye.